akkuma abboonni keenya darban nuti sin dabarra. Garuu yaa Waaqayyo yeroo nuu kenname kanatti bara nuu kenname kanatti humna nuu kenname si tajaajiluuf fuula kee dura jirra. Humna keenya kan qabu hubannaa keenya kan qabu mul'ata keenya kana jaamsuu kan barbaadu amma humna dhiiga kee dhiiga Yesuus Kiristoosiin kan cabe haa ta'u. Ameen jedhame. Ameen. Humna dhiiga kee dhiiga Yesuus Kiristoosiin kan daakame haa ta'u. Waaqayyo gooftaa machaa ijoolleen kee Waaqayyo Waaqa Israa'el akka ijoollee keetti jiraachuu akka danda'an hafuuraan akka deddeebi'an ani mucaa Waaqayyooti jedhanii akka dalagan amma hafuurri gaariin ijoollee kee kana keessatti mul'achuu jalqabu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin humna dhiiga keetiin yaa Waaqayyo warra miiccatan uffanni isaanii warra qullaa'e boorfaaffannaadhaaf teessoo kee irratti warra dhiyaatan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin chaappeffadhu ati. Hafuura keetiin chaappeffamani hafuura keetiin mallatteeffamani humna dhiiga kee dhiiga Yesuus Kiristoosiin haa dhiqatani. Gooftaa galanni ulfinni siif haa ta'u nu gidduu jirta. Ye krobato bakati biksa kapato majana magata balaba dunia garuman wagar sistem biya lafarratti afura gari hojjetu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin amma nu keessaa mul'isuu fedha keef jaalala kee haa ta'u. Ayyaana keetiin wajjin ta'e. Suuraa dhaabatta achirraani yenno. Alatti imaan koreen isaaf dhaabate achirraan jiru Waaqayyo isin haa eebbisu jedhaan misirritti waldaan koree dhaabdeetti na inni kun kallattii imaan darbaa. Kanaafuu namoota lama fedhiidhaan barbaadu. Ani riivaanii kana kuteen nan eebbisa DCD kana nama jedhu jechuudha. Nama lama. Wanti kun dubbadha. Waan baay'ee nama gammachiisu yeroo namoonni baay'een sa'aatii hafuura keessaa ba'anii waaldaayuu dhiisanii namni manatti galee wanti baay'een hafuurri yookiin waaldaan bakka ishiitti hin jirretti isin kan hojjettanii haala kanaan qindeessanii sabaaf kan ta'u kan namni itti eebbifamu kana gochuu keessaniif Waaqayyo isin haa eebbisu eebbifamaa jabaadhaa jechuu barbaada. Ameen harka kunne Waaqayyo galateeffannaa isaan akkasii fudhatanii nuuf guutuu haamilee guutuudhaan Waaqayyo ililcha harka kunne haleluuyaa ammas abbaan burqaa kanaa kan biraa akka dabaluudhaaf haleluuyaa. Akkasitti haamilee guutuudhaan Waaqayyo gara iddoo isheen teessuutti deebisna bakka isheen teessuu jiru haamilee jiru. Hamileedhaan. Gooftaan guddaa isin haa eebbisu jennaani mee Waaqayyo isin haa eebbisu jedhaan sirriitti. Gooftaan guddaa isin haa eebbisu. Nahimiyaan gadda isaa keessatti diigamuu dallaa Yerusaalemiif gubamuu karra Yerusaalem yeroo dhaga'u yeroo inni ofirra gattaa'ee gaddeetti Waaqayyotu gammachuu fideef Nahimiyaa boqonnaa tokko lakkoofsa afur Waaqayyo kallattii adda addaatiin sitti dubbata waan Waaqayyo sitti dubbate gowwaadhaan fudhadhu. Nahimiyaa gadda isaa keessatti Waaqayyoon dhaga'e Waaqayyo sitti dubbate amma faarfattoonni kuni utuma Waaqayyo isaanitti dubbanne ba'aniituma masaanqoo isaanii rukutanii kiraara isaanii reebanii dibbee rukutanii as ba'anii seenaa Waaqayyo ba'aa tokko irra keenyaan ulfisuun jireenya isaanii keessatti guddatee achi as haa ba'u wangeellaa mul'atu lamee dhufe kana qofa miti ulfa guddaa ba'aa guddaa jireenya namaatti dhaga'ama waliif yaadu dhumarra hin kaa'u dubbiin waan ta'eef Waaqayyotu hojii keenya nu hojjete. Ameen. Nutu hojjete hin jenne of hin himne of hin mul'ifne Waaqayyotu hojii keenya nu hojjete. Bara ulfina Waaqayyootiif dhaabattume hinaaffaa Waaqayyoo sirra jiraachuusaa ormootatti argameen jedhame. Dastaan namni hawaruut dastaan namni naagaruut salaam namni hawaruut salaam namni naagaruut leelochi ግን ስለነሱ ክፉ ቃል ያወራሉ።
dhaggeeffadhaa warra waaqayyo hojii isaatiif sin kaase warri waaqayyo wajjin kakuu qabdan bara namni waa'ee kee bokkaa hamminaa sirratti roobsume ati nagaa dubbadhu haalleluuyaa nuti hafuura nagaa fudhanneerra dubbii waaqayyo jedha hoggaa sanaa jedhe gaa kutaa amma dubbifannee keessattiin barreessaan kutaa kana afaan keenya gammachuutu arraba keenya gammachuu isa caalutu guutee hin guutaman gammachuu guutaman kolfa guutaman ደስታ ይዘይዛል ሐሴት ይዘይዛል ደስ አላቸው ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን ለምን እግዚአብሔር ከነሱ ጋር ነበር ለምን ሰዎቹ ስለነሱ እግዚአብሔር ለነሱ ያደረገውን ነገር ያወሩ ነበር ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን ከናፍ የሮሰና አፋን ኬኛ ገመቹቱ ጉቴ ከምራው በለቅሶ የሚዘሩ በደስታ ይለቅማሉ ገዳ አይ ያ አና የቻ ታክሲ ዳበኒ እና ሉካን ዴመን ዋንቱ ኩቱኮ ዋንቱ ኖጥኖ ቤካ ከናፋን ሲንቲማ ኦካን ቤዳኒ ኦካን ቆረኒ ሀማሞ ፋርፋና ረሹፕና ኢላሜ ገመቹን ከንዱፉ ገዳ ቦደዳ ኢፒና ቦደዳ ወሪ ገዳጀ ቦአ ሰኒ ሳኒ ባዳተኒ ቦአ ደም ኤሰደቁ ፈጫሱ ዳብደም ዳጌፈዳሜ ወዲ ቦአ ተጃጅልተን ዳጌፈዳሜ ወዲ ገዳ ተጃጅልተን ዳጌፈዳሜ ወዲ ኢፒና ኦቶ ቀብለኒ ተጃጅልተን ዋቀዮ ካሱሲቲ ኬቲ ጉቴና ዶገመቹ ሲባችስ አሜን ዋቀዮቱ ዋንጉዳኑ ጎዴ አያና ከሲ ዋቀዮቱ ኑኬን ገለኒ ጎፍታ ዳፋታው ከናፊ waaqayyo waan guddaa ijaan godheef hojii keenya ijaan nu hojjeteef diinota keenya waan salphiseef waaqayyo waan guddaa nu godhe mee gungumaati ililleedha waaqaaf galata kenninaaf dabalaamee waaqayyoof ta'a haalleluuyaa akkam ooltan duraan dursee sagantaa kana waaqayyotu nu gargaare sagantaa kanarratti argamuu keessaniif baay'ee isin galateeffannaa dursinee waaqayyoon hin galateeffannaa ittaansuudhaan keessummoonni keenya warri waamamtan baga nagaan dhuftan siniin jennaa eebbifama ittaansuudhaan dursee waa'ee seenaa waldaa keenyaa dubbachuudhaaf gaggabaabsee wanti jedhu ni jira. Namoonni waa'ee seenaa waldaa Biraana Wangeelii beektan baay'een keessan jirtu kana caala beektan jechuu kooti. Ani waldaadhuma kanatti namane erga namani waggaa 13-14 akkasiin ta'a. Egaa calqaba yeroo gara waldaa kanaatti dhufnu seenaan waldaa kanaa baay'ee gadi bu'aa fi akkuma sila paaster kaasanii namni kan hin beekne dhugaadhumaan akka carraa ta'eetan yeroon jalqabaa asumatti amanee utuun hin cuuphamin biyya biraa hojiif deemeen ture. Hojiif deemeen daliinnatii barachuudhaaf bakkan itti baradhuun nama. Waldaa Biraana Wangeelii eessatti amantee yennaa waldaa Biraana Wangeeliin jedheen Biraana Wangeelii kan jedhamu hin beeknu kan jedhamu waan akkasii jedhanii dhabnaanan waldaa mulu Wangeelitti an baradhee cuuphame jechaadha. Yeroo sana bakka sana waan hin jirreef bakka adda addaa dhaga'e. Kun egaa rakkoo guddaa ture. Yeroo waldaa kanatti waldaa gaaratti waaqeffachaa turre nama xiqqaa ture waldaas beektu kaan keessan baay'een keessanii waldaa ishii xiqqoo amma biiroo paastarfaa ta'e itti fayyadamaa jiran sanatti waaqeffachaa turre. Ergasii immoo waaqayyo nu gargaare waldaa sagaaras bal'isnee ammas immoo waldaa saganas ijaarree miseensi keenyas baay'atee amma sadarkaa guddaarra geenyee jirraa jechaadha. Kun amma faarfannaa baasutti amma naannoo yeroo sana obbo Garramuu fa'aa beektu jaarsa waldaa keenya marii jaarsa waldaa keenya kan ture amma biiroo akka hoogganaattis hojjechaa kan jiru waan baay'ee namoonni baay'een yeroo sana ba'an iddoo baay'ee jiru jechaadha. Kennaa qabna amma humna keenya jechaadha. Birrii 5,000
kilippii kana yookaan immoo faarfannaa kana ittiin banna jennee Bakka jalqabeera. Hamileedhaan gara Keetu anaaf karaadha. Abdii jira fuula koo dura abdii jira. Abdii jira fuula koo dura abdiin jira. Jaalala kee isa balaa balaatiin gara kee gara dhiifamaatiin gooftaa koo. Goosmiti ol gubbaa waaqarra ameen ol gubbaa waaqarra. Beelli keenya mu'ee jiraata. Furtuu waan hundaati ergaa dhaloota. Mootummaa du'aa dhiiga. Hidhaa dhaloota hiika. Inni waa maraa beeka. Inni waan naaf ibsuufi. Inni arguu kanaa. Galatooma dhabbaatoo. Maalta. Galatooma dhabbaatoo. Maalta raakkanaa. Yaani korratti faarubbiinke, yaani korratti faar. Keesi koo gollatee raafamee, waan hin dhoofne faar. Inni waan naaf ibsuufi, hin arguu kanaa. Galatooma dhabbaatoo, maalta raakkanaa. warri alaaf manaa gagammadaa jirtu gamaa fi gamanaa nuti gammanneerraa baga gammaddanii faarfannaa saaraa warri argattanii. Nu gammanneerraa nu gammachiiseeraa nu gammanneerraa nu gammachiiseeraa obsumaan biiqee faarsaa gadhiisee waan oliitu bitii nanaasisee obsumaan biiqee faarsaa gadhiisee waan oliitu bitii nanaasisee. Kanaan hin dhaabatu ammasitti fufa Kiristoos Yesuus dhugumaan ni dhufa nutis hin lallabna hamma humna qabnu jajjabaachaa deemna yoomiyyuu hin dadhabnu jedhan isaantu warra faarfannaa baasetu. Kanaafuu lallabna dhugaa dudubbanna. Kanaafuu lallabna dhugaa dudubbanna. Hafuura qulqulluun sagalee Waaqayyoo sirritti hubanna. Hammuma nuuf galee ifa isaa argine carraasaa argannaan nuuf tiivii labsine. Namoota gara biraa eega garuu nu keessaa nama baay'een beeka. Namoota waldaa keenyaa nama baay'een beeka. Waldaa keenya irraa faaruun hin beeku. Dadhabala ammaraan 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 beeku. Namoota gara biraa eega garuu nu keessaa nama baay'een beeka. Namoota gara biraa eega waldaa keenya nama baay'een beeka. Aruma gara tokkotti hin beeku. Dadhabala ammaraan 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 beeku. Gadirraa hin beeku. Gadirraa hin beeku. Gadirraa hin beeku. Hin beeku. Jennaan akkas jennaan dura mucaan wajjin hojjechaa turre guma. Amma yoo kanaan dhaabate yoo maal gootaa? Maal gootaa hin dabala hoo jettee yoo kanaan dhaabate yoo maal gootaa jennaani? Dhugaadhatti fufaa kanaan hin dhaabatu hin ta'u yoo ta'es yaaddoon nu daa'imman ni qabna ilmaan abdii boruu jaalalli Kiristoos yoomuu keessaan qooruu. Garaan koo raafamu ittuu na gabbata abdii bara baraa ilaalaa jiraata. Haleluuyaa. Garaan koo raafamu ittuu na gabbata abdii bara baraa ilaalaa jiraata. Kunoon argitanii ammayyuun faarfata.
ilma waaqayyo ergaadhaan filattee ilma waaqayyo keessi kan koo gammada ilma waaqayyo waan godhus wallaalee ilma waaqayyo namayyuu dhaadata ilma waaqayyo erga namuu filattee ilma waaqayyo laali kunoo gammada ilma waaqayyo sanyii koo wajjin ta'ee ilma waaqayyo ulfina kee faarfata ilma waaqayyo erga namee filattee ilma waaqayyo laali kunoo gammadi kan nuufaa wajjin taate ulfina kee dhaadatti erga fiqee filattee ulfaatan gammada hojii daldalaa dhiisee ulfina kee dhaabata erga nu filattee keessi keenya hin gammada waan argoonus hin beeknu maranas fakkaata maranas fakkaata maal jettee geerarta gannu biyya guddaan argee mul'anni koolaadha moo'icha jimaadhaanii salee bulgalaa waa'ee namni haasamaa jiru kanaaf dirqama mana kanaa hoo qabdaa kana hundumaa kan raawwatus ta'e waan kamiyyuu kan bu'u maalidha jettu wangeelaa maal fa'aa raawwata jettume maal eegaa ergaa gurguddaa kanaa fi kanneen biroo qabatanii waldaattota biraana wangeelii ambu hagayya 24 bara 2010 sanbata guddaa yookaan dilbata sa'aatii 5 hanga 9 kan raawwatu ta'a. Kanuma sababeeffachuudhaanis obboleessa keenya hojjetaa wangeelaa sanyii cabadaa wangeela labsuutti gatii cimaa baasaa kan jiru